Asliin jecha jedhe kanatti dhiifaman gaafatu taanaan walirraa taa'uun deemu. Viidiyoon kun paartisuudha baay'ee waan na aarsee fi inni duraan dheeratee share copy link repost godha. Asli miidiyaan kiyyaati tuffattee miidiyaa miskiinaaf eenyu jettee dubbatte kuni miidiyaa namoonni biileenaa ol qaban hojjechuu hin dandeenye hojjeteera. Imimmaan haadha hiyyeessaa meeqa dhangala'e qoorsee karabbillee namnillee beeku kanan ofamu osoo hin taane. Miidiyaan kun uummata biratti miidiyaa gatii qabu, an nama gatii qabu malee nama gatii hin qabnee miti. Qoorseen si agarsiise waan ta'eef. Haadha hiyyeessaa qoorte obboloota keessan bakkeetti dhaqanii Dubaay keessatti nyaataman imimmaan isaanii irraa qoorse. Gaafa birri miileenaan deebisu ati ka hordoftoota amma kana qabdu miileena miti 100,000 hin deebifne. Isa argite UK saadda baqattee baase sodaatte. Miidiyaan kun gatii guddaa uummata irraa qaba. Miidiyaan miskiina ittee miira xiqqeessaatiin akka sanatti dubbatte jechuudha. Uummata irraa gatiin qaba. Imimmaan haadha hiyyeessaan qoorsee beeka nama tokko ta'us karabbi beeku. Miskiina meeqan gammachiisee beeka miskiina rakkate. Meeqatu na eebbisaa jira. Miliyeeneraa ol dhiibbaa uumuu dandeenya. Siigalee bu'aa ati hordoftoota miiliyeena meeqaa ol baattu kana amma kana qabaadheen namoonni miiliyeena hordoftoota miiliyeena 10 uumuu hin dandeenye uumeera jechuudha. Waan jette kanatti dhiifaman gaafattu taanaan dogoggora guddaa balaa hamtuutu dhufuuf jira.